Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokkoo. Ameen. Jaalatamtoota saba Waaqayyoo, nagaaf jaalalli ayyaanni Waaqayyoo isiniif haa baay'atu jechaa yaada Waaqayyoo sagalee Waaqayyoo keessa dubbisneet wal wajjin hirmaannaa. Waaqayyoo akka araara isaatti bara kana nuu kenneera. Bara nuu kenne keessatti Waaqayyoo tajaajillee Waaqayyoo ulfeessinee Waaqayyoo gammachiisnee immoo akka argamnu Waaqayyoo hunduma keenya ayyaana isaatiin nu gargaaru. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Yaada Waaqayyoo sagalee Waaqayyoo keessaa Tasalonqee isa duraa boqonnaa 5 lakkoofsa 18 jalqabee nan dubbisa. Achiin wal wajjin hirmaanna. Waan hundumatti Waaqayyoon galateeffadhaa. Waaqayyoo karaa Yesuus Kiristoos kana gochuu keessan hin fedha. Hafuura Qulqulluu hin ukkaamsinaa. Wanta Waaqayyoo namatti mul'isee himsisuu hin tuffatinaa. Garuu waan hundumaa qoraa, isa gaarii jabeessaati qabadhaa. Waanuma hamaa ta'e dhiisaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Tole egaa isa amma dubbisee sagalee kutaa macaafa qulqulluu keessatti qoraatii fudhadhaa isa jedhuudhaan mata duree kanaan daqiiqaa qabnu keessatti wal wajjin turraa. Waaqayyoo hundumti keenyaa nu haa gargaaru hin kadhannaa. Ati guddaadhaa, galanni siif haa ta'u. Sa'aatii kanatti immoo Waaqayyoo nutti dubbachuuf, sagalee kee nu dhageessisuuf yaada kee, fedha kee waan ta'eef galanni siif haa ta'u. Ilaa immoo yaa Waaqayyoo, yoo ati nama gargaarte malee namni sagalee kee dhaga'uu hin danda'u. Dhaga'uu qofa miti sagalee kee hubachuu hin danda'u. Gargaarsa keetiin malee Waaqayyoo, gargaarsi kee, ayyaanni kee akka nuuf baay'atu maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin si kadhanna. Wanti dhageenyu immoo Waaqayyoo jireenyaaf akka nuuf ta'u, amantiidhaan nu keessatti akka bulu maqaa ilma keetiin, maqaa Yesuusiin nu gargaari. Sagalee kee nuuf eebbisi, yaada kee nuuf ibsi. Sa'aatii kana ati to'adhu, innaa dhageenyus innaa dubbannus nu faana ta'e. Ulfinni kee nu jidduutti haa mul'atu maqaa Gooftaa Yesuusiin. Ameen. Tole egaa sagalee kutaa macaafa qulqulluu isa amma dubbisee keessatti Phaawulos amantoota warra Tasalonqee keessa jiranii waan baay'ee kaasee erga barsiisee erga hubachiisee booddee dhuma irratti gara dhumaatti akka gorsaa fi akka akeekkachiisaa kan ta'u dubbii kanaa itti dubbataas itti caafeeraas. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Phaawulos kana innaa dubbatu waldaa Tasalonqee keessatti maaltu uumamee ture isa jedhu gaaffii akkasii nu keessatti kaa'ama waan ta'eef gaaffii kanaa gabaabumatti ilaalleet gara yaada ijootti deemna. Waldaan Tasalonqee keessumattuu barsiisota sirrii hin taane, barsiisa dogoggora warra barsiisanii, warra raajii soba dubbatanii kallattiidhumaan ergamoota Gooftaa Yesuus Kiristoos irra akka ergamanii godhaniiti saba sanaa, ummata sanaa baay'ee dogoggorsiisaa, baay'ee karaarra akka kaatanii gochaa turan. Irra deddeebi'anii jechuudha. Keessumattuu Gooftaan kanaan dura dhufeera yookiin dhufaatiin Gooftaan gaheera. Amma isinitti qaqqabe jedhaniiti amantoonni bara sana jiranii amma hojii hiikanitti inni tokko isa tokkorra amma ba'aa ta'utti barsiisni isaanii dhiibbaatti godhee ture. Kanaafuu barsiisa sobaafis, raajii sobaafis, shaakala hin taane shaakala garaagaraafis kan ta'u Phaawulos barsiisa isaa ergaa isaa keessatti erga caafee booddee dhuma irratti maal jedha?
waan dhageessani, waan ilaaltani, waan shaakaltani hundumaa oton simatiin duraa dursa qoraa, dursa sirritti ilaalaa, dursa sirritti itti xinxalaa jedheet yaada kana dabarsaafi galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kallattiidhumaan ergaa kana fideen innaan dhufu barri keenyaas ergaa kana dirqama simachuu qabdi. Barri keenya maal fakkaataa laata? Amma barri keenya dhaloota baay'ee jira, galanni Waaqayyoof haa ta'u. Dhaloonni kun adeemsi isaa maal fakkaata? Alattis waldaattis mana keessattis maatii bukkees maal fakkaataa laata isa jedhu gabaabumatti ennaa laallu namni baay'ee waan jireenya isaa keessatti gashu seeraan hin qoratu, seeraan hin laalu, hin madaalu. Akkuma arge, akkuma dhagee kallattiidhumaan hin fudhata, hin simata. Kanarra kan ka'e immoo jireenya nama baay'ee gidirfamaa jira. Jireenyi nama baay'ee miidhamaa jira. Namni Waaqayyo faana gargar ba'aa jira. Kanarra kan ka'e har'as ergaan kun ergaa cimaa ta'eet Waaqayyo bira nutti dubbatamaa jira. Saba Waaqayyo jaalala Waaqayyootiin isiniin kadhadha. Ammas taanaan ergaa kana seeraan na hubachuu qabdu. Waaqayyo ergaa kana laphee koo irratti innaa kaa'u kallattiidhumaan anis jireenya koo, tajaajila koo, waan naannoo koo jiru seeraan akkan qoradhu dursa anaafis natti dubbateera waan ta'eef kallattiidhumaan ergaa kana fidee dhufeera. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanarra kaaneet qoraatii fudhadhaannaa jedhu sagalee Waaqayyoo maalidha kan qoramu jechuun maal qorraa? Sagalee Waaqayyoo callisee yooma hin dubbatamu. Kallattiidhumaan sagalee Waaqayyoo naa dubbatamu hin fayyisaa, isa buqqisus hin buqqisaa, isa dhaabus hin dhaabaa, isa diigus hin diigaa waan ta'eef hojii qaba sagalee Waaqayyoo. Har'a sa'aatii kanatti, guyyaa kanatti sagalee Waaqayyoo keessatti qoraatii fudhadhaa, simadhaan naan jedhu sagalee Waaqayyoo maal qorra? Jireenya keenya keessatti maaltu jira isa jedhu seeraan ilaalaa deemna. Tokkoffaan kan nuti qorru otoon simatiin dura, otoon fudhatiin dura jireenya keenya seeraan ilaaluu qabna. Seeraan qorachuu qabna. Seeraan madaaluu qabna. Qoruu jechuun madaaluu waan ta'eef. Qoruu jechuun sirritti ilaaluu waan ta'eef. Qoruu jechuun sirritti hubachuu waan ta'eef seeraan ilaaluu qabna. Jireenyi keenya gadhiisitti deemuu hin qabu. Akka barbaannetti hin jiraannu waan ta'eef. Akka barbaannetti akka jiraannu Waaqayyoo nuu waamne waan ta'eef Waaqayyoo faana innaa jiraannu, innaa deddeebinu biyya lafaa kanarra innaa jiraannu tokko lama jenneet waa'ee jireenya keenya keessa jiru qoranneet isa Waaqayyoo bira ta'ee fudhanneet isa Waaqayyoo bira hin taane immoo dhiisuu akka qabnu sagalee Waaqayyoo nu barsiisa. Kanaafuu jireenyi keenya maal fakkaata laata? Saba Waaqayyoo jireenya keenya innaa qorru maal fakkaata jireenyi keenya? Tarii Qorontos lammaffaa 13:5 keessatti akkas jedha. Amantii keessa innaa jiraattanii ofii keessanii sakattaa jedha. Argitanii sagalee Waaqayyoo? Namni amantii qabaachuun isaa qofaa gahaa miti. Amantii isa qabatee keessatti amantii jireenya isaa maal akka fakkaatu guyyaa guyyaadhaan qoruu qaba. Adeemsi koo sirriidhaa laata? Jireenyi koo sirriidhaa laata? Deddeebi'iin koo sirriidhaa laata jedheet guyyaa hundumaa of qoruu akka qabu sagalee Waaqayyoo nu barsiisa. Jireenyi isa Waaqayyoo bira nutti kenname. Jireenya isa biyya lafaas ta'e. Deddeebii isa biyya lafaas ta'e sirriitti qoratamuu qaba. Maaliif? Jireenya kan Waaqayyoo hin taane jira waan ta'eef biyya lafaa kana keessatti. Kanaafuu jireenyi keenya sirriitti qoratamuu qaba. Maal of keessatti qaba isa jedhu jechuudha. Kanaaf fakkeenya kan nuuf ta'u hundumti keenya hin beekna. Iyyoob boqonnaa tokko keessatti baay'ee na ajaa'ibsiisa namni kun. Nama Waaqayyooti. Nama Waaqayyoo sodaatudha. Aarsaan naa dhiyeessuu Waaqayyoodhaaf tarii ijoolleen koo innaa taphatanii, innaa walitti dhufanii, innaa
gammadan innaa hojii garagaraa hojjetanii tarii waaqayyoo yakkuu danda'u tarii waaqayyoo gaddisisuu danda'u jedheet isaaniifis aarsaa dhiyeessaa ture. Nama baay'ee jireenya isaaf of eeggatu Iyyoob argitanii kana hojjetaniiru miti bara. Tarii waaqayyoo yakkuu danda'u ilmoon koo yookiin afaaniin dubbatanii yookiin hojiin taane hojjetanii waaqayyoo tarii yakkuu danda'u jedheet ofii isaaf aarsaa naa dhiyeessu ijoollee isaatiif aarsaa dhiyeessa ture. Namni kun har'as bara keenyaaf hundumaaf fakkeenya nama ta'uudha. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Akka kanatti jireenya keenya qorraa laata. Ilaallaa. Deddeebiin koo maal fakkaata? Dubbiin koo haasaan koo maal fakkaata? Kan na keessa ba'u maal fakkaata? Naman gaddisiisa waaqayyoon gaddisiisaa laata jenneet akkasitti ilaalla. Yookiin immoo akka barbaanneet dubbanneet akka barbaanneet hojjenneet akkasitti jiraanna laata. Kanaafuu jireenyi guyyaa guyyaadhaan qoratamuu qaba. Waan nutti dhufus sirrii ta'e yookiin sirrii ta'uu baachuu danda'a yookiin sirrii ta'uu danda'a. Otoon qoratiin callisne yoo of itti gashine booddee itti rakkanna waan ta'eef jechuudha. Unuuf jedhee nutti dubbata waaqayyo garaa nuu laafee booddee akka miidhamne jedhee sagalee waaqayyo dursa nutti dubbata. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Lammaffaan naannoon keenya seeraan sakatta'amuu qaba. Naannoon keenya innaan jedhu biyyi lafaa isa keessatti jiraannu. Naannoon keenya maal fakkaata? Wantoonni naannoo keenya jiranii maal fakkaatu isa jedhu kanas namni ittaansee qoruu qaba. Wanti hundumtuu fayyaa miti. Isa biyya lafaa keessa jiru. Isa addunyaa kana keessa jiru. Keessumattuu erga kufaatiin namarra ga'ee jalqabee bara uumamaa keessatti namni yoo fayyees gara kufaatitti deema ammas. Keessumattuu foonsaa bilisan baane waan ta'eef namni qajeelinarraa kufaatii cubbuu filata. Lola qaba waan ta'eef keessa isaatti. Kanaafuu biyyi lafaa isa nuti arginu wantoonni babbareedoo ta'anii jiru biyya lafaa kanarra. Wantoonni nama hawwisiisan. Wantoonni nama gaddisiisanii qofa miti. Waan bareedaa waan nama hawwisiisu maali kun yoo anaaf ta'e jennee kan nuti hawwinu wantoonni akkasii calaqqisaa akkasii naannoo keenya guutaniiru. Garummoo gara jireenya keenyatti hinnaafinu yookiin hinna hawwinu akkamii in qoranna moo kallattii dhumaan fudhanneetti itti fayyadamna. Isa jedhu seeraan ilaaluu qabna. Maaliif biyya lafaa kana keessatti seexaniin hojjeta waan ta'eef. Cubbuun hin hojjeta waan ta'eef ammas. Seexanni nama qaba waan ta'eef. Yaada isaa kan raawwachisan. Warra yaada waaqayyoo mormanii waan jiraniif guyyaa guyyaa naannoo keenya seeraan sakatta'uu qabna. Akka sagalee waaqayyo, akka yaada waaqayyo, akka hafuura waaqayyo maal akka fakkaatu seeraan ilaallee yoo qoranneet hin fudhannu taanaan jireenyi keenyaan miidhama. Ergaa Yohaannis isa tokkoffaa akkas jedha. Nan dubbisaa. Ergaa Yohaannis isa tokkoffaa boqonnaa 2:15 keessatti akkas jedha. Biyyi lafaa yookiis waan biyya lafaa jaalachuutti hin hidhamina. Namni tokko biyya lafaa jaalachuutti yoo hidhame waaqayyo abbaa jaalachuun isa keessa hin jiru. Argitanii? Wanti biyya lafaa keessa jiru hundinuu hawwiin foonii, hawwiin ijaas, jireenyaan kooruunis biyya lafaa keessa ba'aa malee abbaa biraa hin ba'u. Argitanii? Wantoonni kun maddi isaanii biyya lafaadha. Biyya lafaa keessa ba'aa malee abbaa biraan ba'u. Yaada foonii, hawwii foonii waan akkasiitu keessa jira biyya lafaa kana keessa.
Kanaafu sakattaamuu qaba, qoramuu qaba, maal akka fakkaatu, akkamitti akka siman, wantoonni kun sirri miti, cubbuudha jechuu koo miti. Kallattiidhumaan kanannaan jedhu teknooloojiin jira biyya kana keessatti. Waan nuti fayyadamuu qabnu, waan Waaqayyo nuuf eeyyame jira. Garuu immoo kana keessatti yaadni seexanas wal faana dhufa waan ta'eef, yaadni biyya lafaa wal faana dhufa waan ta'eef seeraan ilaaluu qabna, seeraan sakattaa'uu qabna. In sakattaanu taanaan adamsoo seexana keessatti galla, adamsoo biyya lafaa keessatti galla. Jireenyi nu harkatti badaa jechuudha. Kanaaf wantoonni naannoo keenya jiran biyya lafaa ijaarsisa, adeemsisa, maal akka fakkaatu seeraan ilaalleet, seeraan hubanneet, madaalleet in deemnu taanaan jireenyi keenya gufuudhaan qabama. Waaqayyo kana keessa nu haa eegu. Ittaansine maal qorraa, maaltu qoramuu qaba, qoraati fudhadha waan jedheef sagalee Waaqayyo ittaansine tokkoffaa jireenyi keenya sakattaamu haa qoramuu jenneerra. Jireenyi keenya maal akka fakkaatu. Lammaffaa wantoonni naannoo keenya jiran biyya lafaa keessa jirra waan ta'eef, biyya lafaa keessa jiraanna waan ta'eef naannoon keenya seeraan qoramuu qaba, seeraan ilaalamuu qaba isa jedhus itti yaaduu qabna. Sadaffaan tajaajilli keenya isa Waaqayyo bira nutti kenname seeraan ilaalamuu qaba. Ija keenya abanu Waaqayyo. Kallattiidhumaan waa'ee tajaajila innaa kaasnu tajaajilli bara keenya maal fakkaataa isa jedhutti deemna. Tajaajilli hundumtu Waaqayyo bira miti. Saba Waaqayyo na dhaga'a. Waan maqaa Waaqayyootiin faarfatame, waan maqaa Waaqayyootiin dubbatame, wanti hundumtu Waaqayyo biraati jenneeti yoo fudhannee ittiin miidhamna ammas. Ilaalleerras waan ta'eef namni baay'ee maqaa Waaqayyo waan dhaamuuf, maqaa Waaqayyootiin shaakala garagaraa waan taasifamuuf tajaajilli kun sirriidha, dhugaadha jedheet namni hin simata, namni hin hordofa. Walakkaatti deemee jireenyi namaa miidhama. Kallattiidhumaan Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ennaa barsiisu Wangeela Maatewos boqonnaa 24 keessatti waa'ee dhufaatii isaa ennaa barsiisu namoonni baay'ee maqaa kootiin hin dhufu, ani Kiristoosidha jedhaniiti ofii waamaniiti hin dhufu gara biyya lafaatti jedhee dubbateera. Raajiidha kun. Kanaafuu hin gowwoominaa, of qaba, sakattaa jedhudha ergaansa. Kana dhageessanittu tureerayyuu qaata. Namoonni akkas jedhanii dhufaniiti ofii kallabsanii guutaniiru biyya lafaa kana keessatti. Maqaa Waaqayyootiin waan ta'eef wanti sun sirri miti. Namni sun yookiin tajaajilli sun maaf maqaa Waaqayyoo dha'ee yookiin maaf maqaa Waaqayyoo kaasee waame isa jedhu seeraan ilaaluu qabna. Namni tokko tokko maqaa Waaqayyoo waame tajaajila isaa keessatti firiin isaa garuu firii fooniiti, ija fooniiti. Haala kanaatiin hin mul'ata. Namni tokko tokko macaafa qulqulluu banateet wangeela isinitti lallaba jedheet yaada mataa isaa namatti lallabeet nama burjaajeessee gara manatti erga. Waan akkasii jira saba Waaqayyo. Wanti dubbatame haala maaliin dubbatame, hafuura maaliin dubbatame. Namni kun ennaa dubbatu bu'aa ofii isaatiif jedhee dubbate moo ulfina Waaqayyoof jedhee dubbate isa jedhu seeraan ilaaluu qabna. Dhimma daallu taanaan jireenyi keenya nu harkatti bada. Itti gaafatamummaa keessas miliquu hin dandeenyu. Dirqama keenya kun jaalannee miti, dirqama keenya. Amanaan kamiyyuu, kiristaanaan kamiyyuu biyya lafaa kana keessatti ennaa jiraatu wantoonni wal makanii baay'ee waan ta'aniif isa kana seeraan ilaalu, seeraan madaalu, seeraan hubachuu qaba. Yoo kun hin ta'u taanaan itti gaafatamummaarra miliquu hin dandeenyu. Waaqayyo nu gaafata. Kallattiidhumaan
jireenya isatu nutti kenne waan ta'eef isatu nu badhaase waan ta'eef jireenya isa balleessineef Waaqayyo bira tokko lama jedheet Waaqayyo gatii keenya nu kaffala. Kanaafu jireenya isa nutti kenname seeraan kunuunsinee qabachuu qabna. Nutti kenname waan ta'eef jechuudha. Otoon qoriin otoo wanta sana madaaliin ofitti simanneet jireenya keenya erga miineet erga dhukkubsanne erga sireetti ciisnee booddee yoo dammaqne homaa wayin baasu bu'aan qabu jechuudha. Namni baay'ee biyya lafaa kana keessatti hin beekna erga dhukkubsatee booddee dhukkuba sana irratti dammaqa. Dura of eeggannaan godhu. Erga dhukkubsatee booddee of eeggachuu jalqaba. Kuni bu'aan qabu saba Waaqayyo. Dursa laalleet of eeggachuu otoo qabnu. Madaaluu otoo qabnu. Callisnee ofitti gurreet itti rakkanneet booddee immoo maali yaa Waaqayyo maalan si godhe? Otoon si waaqessu otoo maqaa kee waamaa jiru. Maaf wantoonni akkasii jireenya koo keessatti mudatan jedhee immoo namni deebi'ee hin gaafata Waaqayyo. Itti gaafatamummaa isaan fudhatu. Maaliif dursee dubbateera waan ta'eef. Sagalee isaa keessatti qoraati fudhadhaa jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Nu haa gargaaru Waaqayyo. Kallattiidhumaan hin madaallu taanaan, hin sakattaanu taanaan, hin qorru taanaan waan jireenya keenya keessatti dhufu Waaqayyo dursee nutti dubbateera. Kanaaf Waaqayyo kana keessa hin jiru jechuudha. Waaqayyoon waan inni dubbatu dursa dubbata. Kallattiidhumaan namni fiigee innaatti seenu waan Waaqayyo dursa akeekkachiise faana walitti bu'a. Namni baay'ee kana hin beeku. Namoonni baay'ee otoo gooftaa simatanii gooftaa faana otoo jiraachaa jiranii deebi'an immoo yaada biyya lafaa keessatti qabamu. Namoonni baay'ee gooftaa tajaajilaa otoo jiranii deebi'an immoo biyya lafaan na tajaajilanii achi keessatti qabamanii jiru. Kanaaf jireenyis naannoon keenyas tajaajilli keenyas maal akka fakkaatu guyyaa guyyaadhaan ilaallu taanaan jireenyi keenya balaa guddaa keessa jira jechuudha. Waaqayyo kana keessa nu haa eegu. Tarii hojii ergamoota boqonnaa 8:21 hanga 23 keessatti seenaa baay'ee nama hawwisiisu. Tarii isinis dubbisuu dandeessu kutaa macaafa qulqulluu kana. Yeroo hundumaa kutaa macaafa qulqulluu kana innaan dubbisu kan na dinqisiisu seenaa isan dubbisee isinittan hima. Seenaan kun akkas jedha. Simoon kan jedhamu nama wayii nama toosha hojjetu dursa otoo Filiphos biyya Samaaraa keessa otoo hin dhufiin dura inni dhufeet milikkita garaagaraa godhateet nama baay'ee ofitti sassaabeet ture. Waan inni godhurra kan ka'e namni baay'ee isa hordofa ture. Milikkita hin godhaa, milikkinni isaa garuu Waaqayyo bira miti. Filiphos hafuura Waaqayyootiin ergamee biyya Samaariyaa keessa galeet lallabuu ennaa jalqabuu Waaqayyo immoo lallaba kanaa milikkita garaagaraa godhateet Waaqayyo biyya sana keessatti warra jiran yookiin dursa nama kana hordofaa warra jirani dhufanii immoo gara Filiphositti dacha'an. Kana argee jedha. Amma kallattiidhumaan dhugaadhaan Filiphos duukaan bune namni kun Kiristoosis hin amanne. Garuu immoo milikkinni inni Filiphos godhu isarra caaleera waan ta'eef milikkita sana amaneet cuubameet Filiphos faana hiriiruu jalqabee jedha sagaleen Waaqayyo. Garuu immoo namni kun hin amanne. Phexrosii fi Yohaannis Yerusaalemii irraa gara Samaariyaatti ennaa dhufanii harka fe'aniit hafuurri qulqulluu namootaaf kennamu ennaa jalqabu ilaaleet argeetu birrii isinittan kenna. Hafuura qulqulluu kana natti kenna natti gurguraa jedhee gaafate. Ilaalaa saba Waaqayyo. Amaneet cuubameet Filiphos faana hiriiree jedha. Garuu immoo namoonni baay'ee waldaa keessatti tajaajila keessatti namoonni akkasii jiru hulluqanii bishaan keessa
tarkaanfatanii warra tajaajila jalqaban keessi isaanii garuu kan biraa kan ta'e dhokataa kan ta'e warra dukkanatti qabamanii warra jiran namoonni baay'ee jiru. Isaan akkasirra jireenya keenyas tajaajila keenyas adda baasuu qabna. Qorreet isa gaarii ta'e isa Waaqayyo bira ta'e fudhachuu isa Waaqayyo bira hin taane immoo dhiisuu qabna. Waan hundumaa ofitti waan fudhanneef Waaqayyo bira galateeffannaa hin qabnu saba Waaqayyo. Isa qorree fudhannuuf Waaqayyo bira galata qabna. Namni kun akkas ta'e dhumarratti ennaa ilaalan qalbii kee jijjiirradhu akkamitti qarshiidhaan bituu barbaadda hafuura Waaqayyo jennaan tarii Waaqayyo isinii dhagaa waan ta'eef isin qalbii naa jijjiirradha jedheet isaanumatti deebise. Hin jijjiiramne jechuudha namni kun. Namoota akkasii jiru. Naannoo keenya waldaatti tajaajila keenya keessatti hulluqanii warra jiranii jechuudha. Kanaafu jireenya keenya keessatti itti gaafatamummaan nutti kennameera waan ta'eef sirritti qorree ilaaluu qabna. Madaallee ilaaluu qabna. Warra dogoggoranis deebisuu qabna saba Waaqayyo. Akkamitti deebisna ree? Ilaallu taanaan, hin madaallu taanaan, hin qorru taanaan jarreen kun akka dogoggorillee hin beeknu jechuudha. Hin qorra seeraan ilaalla hin madaala taanaan jarreen kun dhuguma dogoggora keessa jiru waan ta'eef isaanis gara gaariitti gara dhugaatti fiduuf nu fayyadaa jechuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyo sagalee isaa nutti kenneera waan ta'eef kan ittiin qorru kan ittiin sakattaan kana hundumaan naasa'u akkamitti qorrare maaliin qorraa jettanii tarii keessanii gaaffiin ka'uu danda'a. Sagaleen isaa nutti kennameera. Sagaleen Waaqayyo caaffanni qulqulloon nu harkatti jiru waan ta'eef sagalee isaatiin wantoonni naannoo keenya jiran wantoonni tajaajila keenya keessa jiran wantoonni jireenya keenya keessa dhokatanii warra jiranii kanaan sakattaaneet adda baasuu qabna. Hafuurri Waaqayyoos immoo nu gargaara keenya keessatti nu keessa jira waan ta'eef isa Waaqayyo bira ta'ee fi isa Waaqayyo bira hin taane adda nuuf baasa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Sagalee isaa nutti kenneera. Hafuura isaa nutti kenneera. Walitti dhufeenya Waaqayyoo faana kan jiru immoo cimsuu qabna. Kallattiidhumaan namni Waaqayyo bira ole namni Waaqayyo bira hariiroo cimaa namni qabu walitti dhufeenya cimaa qabu wantoonni adda ta'an ennaa dhufani gara jireenya isaatti gara tajaajila isaatti adda baasuu ni danda'a. Maaliif? Foolii Waaqayyo bareera waan ta'eef. Iyyaasuu fi Museen garaagarummaan isaa kana waan ta'eef. Lamaanuu tajaajiltoota Waaqayyoodha. Garuu dhuma irratti maal ta'e? Seera Ba'uu 32:17 keessatti Museen Waaqayyo bira tulluu sana irratti turee ennaa dhufu Iyyaasuun garuu miila tulluu sana jala ture. Sabni Israa'el immoo achitti nyaatee dhugee sirbutti ka'eera. Waca sana adda baasuu dadhabe Iyyaasuun. Museen garuu ennaa dhufu kallattiidhumaan adda baase. Wacni kun kan moo'ichaa miti jedheet kallattiidhumaan adda baase. Nama Waaqayyoo faana walitti dhufeenya hariiroo cimaa nama qabu. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaafuu bara kana keessatti hariiroo keenya Waaqayyoo faana cimsuu qabna. Maaliif? Wantoonni badaa jiru. Wantoonni baay'ee gowwoomsaa jiran. Baay'ee jireenya nama dogoggorsiisaa jiran. Bara kamiyyuu caala bara keenya keessatti argamaniiru waan ta'eef kallattiidhumaan Waaqayyo nu gargaaru. Sagalee isaatiin akka qorru hafuura isaatiin akka adda baasnu Waaqayyo hundumti keenya nu gargaaru. Ergaa kana warra dhaga'aa jirtan fagoos dhiyoos jirtani. Ergaan koo qoraatii fudhadhaa jedha. Kallattiidhumaan Waaqayyo nutti dubbateera. Galanni isaaf haa ta'u. Kanaafuu jireenyi keenya haa qoramu. Tajaajilli keenya haa qoramu. Naannoon keenya haa qoramu. Wanti hundumtu gaarii miti. Achi keessatti waan gaarii ta'e qorreet jireenya keenyatti akka fudhannu
waaqayyo nu jajjabeessa waan ta'eef kallattiidhumaan qophiin keenya bara 2018 keessatti yoo waaqayyo nu gargaare yoo fedha isaa ta'e wanta waaqayyoof ta'u wanta waaqayyoof hin taane adda baasnee jireenya keenya keessatti waaqayyo akka ulfeessinu hundumti keenya waaqayyo nu gargaaru. Galanni waaqayyoof haa ta'u hin kadhanna. Yaa waaqayyo galanni siif haa ta'u ulfinni siif haa ta'u nu gargaarteetta galanni siif haa ta'u. Ilaamoo yaa waaqayyo sa'aatii kanatti qoraatii fudhadhaa nuun jette jireenyi keenya akka sakatta'amu tajaajilli keenya akka sakatta'amu naannoon keenya akka sakatta'amu yaada keeti maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin galanni ulfinni siif haa ta'u. Ila yaa waaqayyo sagalee kee nuu kenniteetta hafuura kee nuu kenniteetta kana irratti immoo hubannaa akka nuuf dabaltu madaalliin kee nu harkatti jira waan ta'eef madaallii kanaan fayyadamne waaqayyo waan sii gammachiisuu fi waan sii hin gammachiisne waan biyya lafaa kana keessatti dhokatee kan jiru jireenya keenya keessatti dhokatee kan jiru adda baasnee waaqayyo siif akka adda baanu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin hundumti keenya akka gargaartu si kadhanna. Galanni ulfinni siif haa ta'u maqaa gooftaa Yesuusiin ameen.